Laala suuraan kee nan dubbisu. Nun gubadhee bar. Eebade kaa. Eebadee taate. Eebade maal baddaa? Amma gaggaba. Alhamdulillahi si haa ga'u galanne kunoo waggaa geenye fadluma keetiin. Assalaatu wassalaamu alaa nabi zeyni wa ali wa sahaabii hordoftoota isaanii wa ala taabiin mu'mintoota hundumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Kiyu jechuun amma gaa hamma abbaan fedhe yoo si arge kiyu jedhu hagaggabu an si jaalle maaltu dhufa? Maati gaa amma maal koo jedhee si waammadhu. Ustee koo, nafsee koo, ruuhi koo. Yaa saahiba ruuhi, yaa qalbi, yaa lubbuu. Maalumaafuu baay'ee si jaalladha. Hoggaa kee Ibsa, wallahi hojii kee nyaadhu. Sagaleen kee jiru abbaati. Beektira jirta. Itti fuuf, itti fuuf bakka. Baay'ee si jaalladha. Jaalalli kee hamma nan jedhamu. Haga boochistuutti itti deemichaa jira. Ilkaan kee akka adiyaan akka aannanii addaata. Haasofni kee ni mi'aawa. Na fataffattee maarraan jaa. Hayya. Walla kiyu jedhee. Ibsa maaluma ibsa maal nu goote hin jiru bara ibsa. Eh? Walla Ani hin jiru. waggaadhuma yaani waggaadhumati lakkoofsichuma tuqattee abbaatu bakka inni kun naa ta'eera yeroo hin jedhu lakkoofsichuma irraan kaa'adhe yeroo ibsaa lakkoofsa waamarruman kaa'u. Marii kiyu jedhuun. Kanaafuu baay'ee bareeda. Yeroo mata akkanatti telefoonatti baatu bakka mucaan kun naa ta'eera waggaan jedhu lakkoofsa irra kaawwadhee maaliif dhuunfaan ta'e har'uma si faana galaa. Baay'ee si jaalladha. Hiixacha nama. Naaf jiraadhu. Bakka sabboontu. Dhiisi. Wayye. Mucaan namaa qofoon jiiteeti dhiisi. Inni mee takka deebi'ee as jala. Inni as jala. Ibsa maaltu jiraa jana siin jiru bara wanni takka illee hin jiru amma waanuma xiqqoo takkattu isin dura taa'aa jira bara. Ati hin beektu waa jana jiru. Hin beeku mi'oo. Dhalaa. Sanii achi bakka sanii achi bakka anaaf isiin naa barsiisattu. Bakka keessan follow ol godhaa meesan. Yaa keessan. Follow Ibsa godhe. maal fide? Maali daree hagammaa sabboontu ati. Okay bro, anis follow si godhe. Sabboontu. Okay. Sabboontu maqaa kee galmootee jirtaami. Har'a milkootee fakkaata. Leelatul Qadr bu'ee fi barar. Mirgi dhalaa fi mirgi dhiiraa wal adda waan ta'eef sabboontu isaa kanaa wajji buuteeti deemtee wal janaa jantamoo dhiira afur fidee keessaa filachuu ni barbaada akka isaa. Viidii nan filadha. Kun maal? No. Kun maal ta'e akkan jenne? Kun maal ta'e akkan jenne? Mucaa namaa wajjin walitti na buusin. Sin jaalla gurbi. Aniyyuun jedha maal kun maal ta'e aniyyuun jedha haala. Rakkoo qabu bakka carraa isheeti waan ta'eef. Yaa. Carraa isheeti miyyoon maaliif kana dhiira baaftee dhiiratti carraa dhalaadhaaf akkana kan taanan keessi dhalaa kun akka wannidha. Fadhiin ishiin gubbaa akka dhiiratti gubbaratti hin ibsattu ni himattu waan ta'eef haa guutamtuu fi haa wanni jettu nama akkanaa haasa'uu danda'u yoo ta'an nama akkanaa amansiifatuu danda'u yoo jiraate akka carraa akkanaa nan kannaaf dhiira immoo carraa akkanaa hin kennuuf. Tolee, Akkuma rakkoon hin jiru. dubbattu dhiira fi dhalaa waladda. Carraa inni qabu waa maratti dhalaa waa maraa olitti carraa kennaniif. Shari'aa keessattis warri biyyaatis marti kana ni beekta. Yaa ni beeka ni beeka. Obboleessa kiyya bakka itti dhaammadhu meeta itti dhaammadhaa itti dhaammata. Ishi bakka isinitti haa tolu yoo ati wadhi sabboontu yoo ka dhabdu taateen jiraami dhufuu dandeessa keessan karri kiyya bana dhaa'ee. Tamaam. Okay, cheers. Sittaa tolu biroo. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya push push sabboontuun kush kush gootee mucaa namaa kofoon irra jiisitee qalbii mucaadhaa wanni goote waan ta'eef push godhaa fi sabboontu taname isakka push follows push godhaa fi tutuqa maammadoochi qophaa'aa jechuun. Mahammadoochi qophaa'a. Mahammadoochi an viidiyoo banadheetin as ba'ee dubbisaa miyyoo tanaa. Miyyoon tun dhugumatti haasawa beeyti, bakka jaalalas ni beeyti. Mucaa san harkaa fudhachuun qabaa kan jettu yoo jiraattan quxurrii tuyxanii as baatan. Kun nasiiba keessani, anaa miti kan ishii kana filadhu jeeni itti dubbatu ishiidha. Isin filatan mirga keessanii ishii wajji haasoftan daa'in sabboontuun sanbootan galmee tana gubbarraa haqamte jechuudha. Sabboontuu, sabboontuu, sabboontuu. Sabboontuu asirratti hin galmoonne si'a. Ani gizimaariin si galmeesse naan jettaa maal hin beekaan. Shukran maan kiyya ijoollee kiyya qaqqaalii, galatoomaa, galatoomaa. Jara keenya, quxurii 60 maammadoochin, quxurii 60, quxurii 60, quxurii 60 maammadoochin, quxurii 60 push godhaa. Sabboontuu, sabboontuu push godhaa fi giiftii kannaa fi quxurii 60 maammadoon, maammadoon jaalattan sabboontuu kannaa fi giiftii. Deebisaa deema. Ayyo, maal asii deebisa? Laffe'ee miti, wanni kun sirrii moo sirrii miti? Wal isin barsiise moo hin barsiifne? Haqa himi. Mucaa biyya teetii qacaree. Wal barsiise. Mucaan nyaadhame. Maal jaa kun? Sin amanu. Sin amanu. Siifaan. Akkamitti si amanu? Inni to'achi. Inni kun Dhaabbattee nu barsiiftu. hin garsiisu. Maal Ayyee, nagaa. maal laalachuu edda godhe? Nagaa, ciao. Faaxoochi si laallataa, faaxoochi fi si wanni ijoo barbaade nagaatti. Cabaree kuduraa fi warra addaa. Baalagee nama kabajaa qabu si malee namoonni an baale jechuufi malee warroonni amma mee kana jee akkana jee boo maal kobalta? Okay, mobaayila achi kaaya chiiki. Nin dhaabbadha. Dhaabbata. Warra eessati? Ana. Harargee Findiidha. Warri Harargee kaartoonaa hin barbaachisu waan jedhaniif filannoo tana keessa hin jirtu. Namni naa barbaadu jedhan keessa warra Harargee namni barbaadu ammaaf hin jiru. Gisee warra Harargee Harargeen barbaadaa jiru namatti dhufe siifin sin galcha ishee follow si godhe. Rakkoo qaba. Ayyee. Yeroodhaaf warra Harargee hin barbaachisu jennu, haalan oomishni isaanii gad bu'ee jenna. Oomisha kaan wal maddii ka'e waa'ee jimaatiinis wal qabate biizidha jenna, warri Harargee yeroodhaaf hin barbaachiftan. Ayyee. Sorry, narra laalina, haala qilleensatti hojjaana beekta. Gabaan akkuma qilleensi godhe gabaa. Kanallee nan fedhu. Gabaan akkuma gabaati. Akka gabaan alatti wanni hin deemu hin jiru. Yoo qilleensi Harargee jira, qilleensi Harargee jira. Yoo qilleensi baadhee, qilleensi baaleeti. Wanni beeku qabdan. Akka gabaati malee sanii alatti ani wanni fidee asirratti isin wanni godhu hin jirtu. Yoo guddinaan osoo hin fuudhin lafatti haftee hojii shakkee dhiira Harargee yoo ta'e hin beeku. Kottuu takkittii qalloo ta'e takkame booskii natti ergite. Ayyo, maal asii deebisa? Nagalchii. Laffe'ee miti, wanni kun sirrii moo sirrii miti? Wal isin barsiise moo hin barsiifne? Haqa himi. Mucaa biyya teetii qacaree. Wal barsiise. Mucaan nyaadhamin. No, an dubbataan jiru boo keessaa maal taate ati? Akka amma Una dubbataan jiru. Dubbataan jiru. Gaafa Maal dhuma sobee. Mammasaani. Jaartiin ta'e waan jettu hin gartuu. Mucaa daa'ima kanatti akka nan guddifadha moo maal jettaati qoyi? Maal daa'ima fayya akkasii fakkaata malee. Eh? Wallahi daa'imaa miti. Wanna cabee ibsa. Makuma Higima amma kan biraa galcheeti. Ka biraan galchuu dhaggeeffatu mucaan waa mara ni beeka. Hai. Eshi. Maal jechuun? Hai. Sirriidha wanti kun. Wallahi sirrii miti adeeroo kiyya. Hai. Kumaatamaa silaa keessaa hin qabna nu lacheenuu maaliif wal sonnama? A'aa daa'imaa siin jetti ani. Kottu daa'ima kottu si nu baasaa inni. Hayaat. Maal akkana wata hayaat ati viidiyoo gad lakkiftu dhaggeeffatu hayaat an sin kabajaa nama sin hin kabajaa nama sin arrabsu nama sin tuqu. Viidiyoo as beeti mucaa ija keessa Eeyyee ishii. Oggoo ija keessa laalte inni nu ni gaggaba nurraa dhoorgi mucaa baay'ee naasaa kana narraa dhoorgi. Laala akka inni godhatu. Asii Wallahi handhuma kiyyaan dhiise malee bayi maal jechuudha. Nan kaanfadha. Maal isheetu sitti das mammasaani? Maal jette hin beeku maaliif na xaallaquu barbaadde garuu rakkoon jira. Daa'imaa siin jetti. Maalis ani iyyuu siyyuun tuffannee of funyee koo jedhaanuma fuudhee maaf akkas naan jettisi. Ati Tuffannee Funyee jechuun maa inni sila qohi? Funyee jechuun maa inni qohi silaansa? Funyaan baxxee siin jaaba. Kooyi kooyi funyee Maa wallahi kiyya moo kan isaa caala dhugaa dubbachuuf serious. Are kiyya caala bara. Laalamee heerumuun hin jiru kana jala muri. Ati mucatti maa boontu mucatti as Ay. Kanaafuu dhiifaman gaafadha. Dhiifama naa godha. Amma jaarsa barbaaddachuun dhufe hedduu dhiifama. Dhiifama caalaa immoo hin jirtu. Jaarsa si barbaadu lakka. Eh? Jaarsa si barbaadu. Nanan barbaada jaarsa bareedaa. Si hin barbaannu lakki bareedaa si barbaannu si hin qabnu. Ilma Oromoo Ni takka taatee barbaadama. Ati ilma Oromoo takka taatee atis intala Oromoo takka taatee ogoo nama ol seenan innaa lillaahi wa innaa raaji'uun a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim qabrii cabsee ba'e minaaminee ogottuun miirri ati ilma namaa tokkotti dhagamu maal sitti fakkaata? Ati jaalattee akkasumatti marzii dhuydee marziin sun si ajjeesuu diddee irraa hafte jaalalti tanuma akkasiiti. Ilmi namaa kun asirratti ogoo dhufu ogoo wal kushaashessu maal jettee yaaddete? Ati nama sammuu qabu moo nama fayyaa hin qabne? Mee tana qofa tanaa baasa. Siin jechuun koo naan taanee fi hedduun dhiifaman. Kanaafuu ani maqaa keetiin maqaa Oromootiin dhiifama gaafadheen jiraan of bulcha. Yaa hedduun akkasitti haaranii yuutuubarraa hundarraa viidiyoo keessan olii gad oofaanii Fatiyaan jaalalan beektu fayya jaalalattee boochi malee ishiin naggadaaf akkana godhatti Maamadoo jaalatas hin beektu jaalalas hin beektu waan ta'eef janii tuffii Oromoo qabduuf ilmaan Oromoo innaa lillaahi wa innaa raaji'uun jechuudhaan mataa itti qabatte kaanis arrabsite jechuudhaan yakkaan gaafatamtee jirta waan ta'eef yeroodhaaf Maamadoo akhiratti yoo argatte malee duniyaa kana booda waan argatu natti hin fakkaattu. Nan harkadha naa fidi ati naa soqi nan harkadha abdiin qaba. No ati maali ibsaa na taraddae ka maaliif Oromoo dhiifama sin gaafadhe miti dhiifama wanti caalu hin jiru akka faranjii jira. Odoon amma Fatiyaa dhaaf Anna malee akka Oromootti hin jiraannu abaayee sinin jaalladha. Fatiyaa dhaaf kuturee kanatti tuqaa jiru hin tuqan sanitti taanii nu ilaalamme. Mee Fatiyaa baasi. Tuqaame. Mee warri Fatiyaa baase kuturii takka tuqaa kuturii takka qofa kataba warri Fatiyaa baase nu arrabsite baasettan kuturii takka. Kuturiin takka akkatti ol torrootte eeggatu akkatti akkasiin ol torrootu takka takkatti hin beekan laa gartee laa balleessitee jirta badii ni gartaami laa laa. Dhiifama jedhamti. Dhiifamni eessa yeroo nama arrabsite? Dhiifama. Viidiyoo dalagiiti dhiifama jeen deebi TikTok irratti. Guyyaa gaarii qabaatu sitti haa ta'u. Agara galanii ka Maammadoo.